Qalbii hafuuteetti ni bira bareetti. Haasawuu qabda. Maal eessa deemu jirtu? Asmaaniin gabbaa jirutti wanti akkamati? Wallahi burqaan afaan. Maal godhu jirta? Amma uumaan xaxaragu jira fa'a. Yoo ganamaanis manaa xabitaa galgalaas qalbii hafeetaa jiru hundaafuu wala gadi bakka asiin gabbee dhufa. Haa ta'u maami dalagaa dhala. Maal qaxxamur? Fayyaadha. Baay'ee jirtu maal? Haara jichalene. Ajaa'iba ibsi jirtu maal taate? Ayyee maal qaxxamur? Namni farda dhugee takka gara safaarii jira. Maal qaxxamur? Waan gaafatamu obboleessi akka hojii baay'ee sagalee jila godhedha. Akkana naan jedha aboo gammachiisaa fi saayii baqee. Obbo baga gammadde gaa bakka. Gammachuu kana na buutu ni illaan qaama. Hoggaataan galgala kana yaa rabbii. Akkatti bultuun beekaa ibsu. Dhaggeeffamee hojiiba. Hoggaataan hojjetan yaa rabbii galgala kana kadhaa isaa jiru. Yaa rabbii ganama hoggaa ribaa fi sagalee isi malee sagalee biraan dhageessu yaa rabbii jechaati kadhadha. Arraa jecha akkuma ribaa fi sagalee isi na dhageesse guyyaa keenya bareechise taa'aa jira. Aboo guyyaan kobireetitti taa'u. Awwa yaa bareechise. Immoo gaa sheexaanticha kootu jira. Sheexaanticha ganama hoggaa harka guyyaan keenya fuudhamu ta'a. Haasa rabbi natti fide. Shubeerticha baay'ee jira kan waardiyaa dhaabbatee guutee. Aboo shayxaan bisa lakkatti firraa murtuu sii maka. Ibaadaan firraa murtaa. Ibaadaan firraa murtuus naan mala siidhaa waan baana. Ayaa mee malee. Malli naan siidhaa ni dhufaa miti inni gisee ni dhufata. Ati dheetee dubbisa laata. Gisee dubbisa karaa wallaalee beekta ammas hin kutee. Waggaa dubbiste booda. Ammoo Karaa wallaalee sin kutee sin jeeqa. Haa. Amma argeera. Dubbatanaan gadi mutu inni. Baay'ee. Amma asuma kutee deete. Inni nu ilaalle si gaafate. Takka dheetee dubbista. Haajaa isaa irraa fuutee jechuudha. Baay'ee. Namoota gisee ol deebitu. Haaree gisee ni dhufee jechuudha. Na dubbise booda maal jaanii dhaqee dubbise. Waan fayyaan qabu biyyi ni danda'e. Ammoo kana kaa dibiin isa Gaafa gala. fayyaan qabu jaa. Aboo Ati warra irraa keessaa. Awwa Akkuma dura akkas godhee akkasitti adawwii biraan. Ayyee ati mana seeni asuma ne waan jettu sun asuma jettaan. Asumatti seegan. Ayyee. Harka kan deemu asirra. Ayyee. Ciao. Asumatti seegai. Hanga kana sirraa hin furoonu. Maal sama yeroo hunda akka waardiyyaa bakkoota dhaabbataa. Aboo saahiba kiyya fardii dhaggaan Bitata miti. Aboo firoomsii xiyyaanii takka ni meeta saahiba. Firoomsi meeshaa abbaa kiyyaa ta'u matii hidhatte ka. Bareecheeti. Aboo fardii takkaa Maali bar barbaade. dhagee kaatiro abbaa kiyya guyyaatti nama karooraan hin dhallinni isaa takka jarjarra ta'u ani walitti hin baane isaa wal fakkaatu. Maali sitti fakkaachuutti dabbalee Aboo saahiba kiyya natti hin qalladinii fi deemuu kuta kanaa. Ayoo fakka egaa akkatti anuma deemtee. Lakki manni isaanii akka waayee sana tokko qofaan beeku. Waan Hotu na si keessaa maal rakkoon qabu? Lakki achi dhaquun barbaadu. Hotu rakkoon qabu naatu si keessaa buleetti si maal rakkoon qabu? Ayyaa barbaade Ayyee bakka kiyya. yoo rakkoon biraa jiraachuu baate. Ayyee. Dhagaa miti. Maal maal namni eessa ta'e? Asuma aboo kiyya. Maal argite? Ayi asuma dubbisuu. Eenyu nuti eenyu silaa? Firoomsii. Firoomsii obboleettii kiyyaa kana. Obboleettii isaati. Obboleettii isaati kiyyaan gallakkisee jira. Sisan qalbiin beeku beekta. Kiyyaan xiqqishoo ammaa fayyina fudhachuu jira. Jidduu kanatti jechuudha. Garuu awwaayishin sin jeeti sin koomin namni akka qeetana dura dhufee dhaabbatee hin beeku. Aboo taa'e kan. Garuu ati dhiisi meeti hundaafuu. Ati waan inni ta'e hin beektu haqa kee argachuuf teesse gaa'ee. Aboo taa'e kan akkana itti. Kun waa deebi'u gaa'ee uumaan qabu dhiisi. Maali boo? Ammuma fuula Jawaar na biraa gabbaate fuula Iskandar Naggaatti na deemu. Maali yoo akkana koosar jechuun? Haa maal meena kofachiisin. Wayyaa Rabbi. Maal taate? Waardiyaa tuuraa ture seega boodigaardii ta'e. Waardiyaa gujo. Gaanjo siif gala kaa waardiyaa kan godha. Waardiyaa kan godha. Amma dhugaa natti himatti hin ta'u. Isin eenyu na barbaada? Jarri baay'ee sun seega laga. Wayyaa boo Rabbi ittiin godhini. Xiyyaa asin darbe tokko ta'uu hin dhabu bara. Yaa sin arge. Maali mana Kun an taate? maadaatiin dubbise. Mee kottu haa dubbisnee dhufna. Ani wanti maali godhe? Aboo kottu deemu haa dubbisnee dhufna. Isi barbaade. Aboo atis tapha akkana kana dhiisu koomee dubbisnee dhufna. Aa ani maali godhe? Fi dubbisnee waan barbaadu. Akkam. Nagee oomi? Ayyaadha. Maal feetan? Ayi si hojii haasoo barbaadee jiru. Way rabbii kee waan silkiin na xiqqaa sirraa hafee sirriitti gahuu dadhabee asirra dhuftee mila. Firaan akkana hin jiin kaakota akkana dubbise kuta. Waan si dubbisu amma asumatti natti himuu dandeessaa yookiin hin seenu. Haala yeroo takkaaf na dubbisi maal Yeroo akkana qabu baasee hojii obboleessa natti himta moo hin seenaa sin deeba. Ogguuta akkana dubbise oggumata akkana deebita. Bakka an fixadhee waan barbaadu isatti hin dandeessa. Adeero baay'isa. Ha? Maal barbaada dhufeette kuta tilaa Waanuma maxxachuudha culullee gaagata maxxachuudha deemtuu jalatti dhaabbachu. Way culullee kee gurbaan ofiisisteessa? Ofiisisuu baaree kun Ati bara ajaa'iba qabda garuu hangam takka na jaalatta. Hanga dubartii shumeera baay'ee jaalatu ni jaalata. Wayaan immoo hanga abiyyi suuraa kee jaalatu si jaalata dhugaa.